Tokkummaa tokkomee haa taanu tokkummaa rasaanii naftanya waraanu qarreetti nu darban tanarraa qabaanu nu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu qarreetti nu darban tanarraa qabaanu kottaa ilmaan biyyaa tokkomee haa taanu. Tokkummaa tokkomee haa taanu tokkummaa rasaanii naftanya waraanu qarreetti nu darban tanarraa qabaanu nu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu qarreetti nu darban tanarraa qabaanu kottaa ilmaan biyyaa tokkomee haa taanu. Nufnega arralle akkuma galeessa alhamdulillahi jechaadha shooreessa kan biyyan baajiru wanneen biyya keessa xiqqaa'uu nu dhorke akkaataan qilleensa barkannaa rabbiitiin qalamaan barreessa naftanyaaf hin taanu abadan miseensa dirmadduu nu baasii abbaa hiyyeessa waan feetuun nu geessa biyyarraa hin baanu nu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu. Sagantaa duraanii tanaaf addamurre taantu daandaranii nutti marraanurre nagayaa fi fayyaan arrallee walgarree sabboontutu sabaa qeeroodhaa fi qarree dhaamsa keenya kaarraa tokkummaan jammaarre tokkummaan kaleessaa harcaafne bartigre ammas yokkasitti tokkummaan wal jaarree jalaanuma baanaa mootummaa abbaa irree yaa qeeroo yaa qarree mi'aa tokko taanu nu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu. Tokkummaadhaan namni bakka yaade gaaya mee tokko haa taanu kan bahaa fideeya wixinee qabsoodhaan nu godhatan faaya dhokotee alagaan keenya waalikaaya kan shanee janiini sabumaaf qabsaawa kan humna addaati akkamii wallaawa qaralama jarrii walin muruu yaa'a kan baddaa gammoojjii bartanaa dhagaaya numa waliin dhaawee boruu eeysaaf yaa'a afaan mi'eeffatus qeessisaa bushaawa as booda nuuf gayaa walittiin dhugaafnu nulmaan oromtichaa gargar hin facaanu. Dhiiraa fi dhalaa qeeroos haa ta'u yaa gammootummaa firiira bahu dhiini qeeroodhaa osoo lolahu maaliif dabdammee lammiidhaaf nahu daa'ima umrii waggaa 5 ta'u rasaasan maaliif mataan faca'u dubartii ulfaa rasaasaan dha'u akka yaadamne gudeeddii ta'u garii tumanii hidhaaf haayo garaa daddabnee teenyuus nuun taa'u yaa ganna dhaga'uu dhabne akka taanu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu. Alaafi kan keessaa walitti lallaabe qeeroon oromoodhaa qabsoosaa jalqabe saree milishaa jalaa dadhabe arrallee isaa garaana gube saricha hambaaf namaa gaggabe jiraachuun taa'uu qeeroo yoo qabe warreen qaafee bu'aasaa dhabe masluufa ilmaan jalatti agabe barboonumaatu carqeetti qabe isaa waan tamboo ifkiishaa dhabe saniitu warraa mataa ol qabe lammiisaa dhiitaa galata dhabe hattummaaf garaa baqarraan tabnu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu. Bara 500 gargar faffacaane bu'aanis maalii callee itti taane yeroo xiqqoo booda walitti dachaane waggaa 5 keessatti buqqaamus wayyaane jijjiiraman garree naftanyaan nu dhaane tanaaf bararrallee qabsoo dhaddachaane jiraachuu barbaannu nu namaa gattaane biyya teenya irratti namaa gabrataane ni beeytan naftanyaa jara namaan naane calankoo caliidhaa gumaan siinuun baane dhiiraan alaan kaane gumaan si haa baafnu nu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu. Alagaa kofaami qallamii toofite ni beeytan kan wajjees kan jarri nubbite tokko lama keeysaa maal kabaayuu himte warra guumaa lammiitiin burjeessaa guute seeraa feerallee hin beeyne barwaante. Atuunuma beeytaa odiffii duriisi obbo Diyoo jechuun bailmaan mallasi
isaanu kanaa jijjiirtu maqaasii badhaadhina jetti bineensaa hulliinsi xiqqeenyaaf hin fuutu dhagaa barbubbeeniif hubadhaa yaagantu akkasiin olleeni akkamitti yaaddan nu bulchuu gowweeni siyaasaa dhasitee sirna abbaa keeysanii aa'oo waraabeysaa wali qoyti janii duruuf kaanna dawee takka gaafasanii calanqoo aanolee iyyaan hin gartanii yakka gubbaan arraas dabaltanii dhiiga lammii teenyaa ximmaa qabattanii nu dhaaltan gaarraa akkasii haftanii gaafas gammattanii hundi ilmaan masaanuun ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu naftanyaan hin beeytu mirga dhala namaa kaantu kaan daranii durii lama atawaasa'u fi waliif dabarfama hasaba isaan ta'in tanaaf cunqurfama fakkeenya fudhadhu haala yeroo ammaa amaanaa sabaatiin taphatan diraama hayyoota hidhanii wala feerte jaamaan akkasi dhiichifti galgalaa ganaama oromoo fi tigiree walaayitaa sidaama namuutu qabsoonaan nafxanyaan dhabaama sumaalillee yaamaa dhukkeetti haa qabnu nu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu lammii fi waan gurguratu ambaaf galee waa foosaan muratu waliis basaasee qarshiin fudhatu sabboonummaa saalaal waan hojjetu qabsoo sabaatiif lubbuun qusatu qabeenya lammii saameen gabbatu olaantummaa seeraa janiin nu fixanii maqaa seeraadhaatiin maaliif nu hidhanii olaantummaa labsaa ifumaaf jabsanii yaa lammii too dubbii tana hin gartanii naftanyaan hiriirtuu sittiin dubbatanii lammiin too hiriirraa mi maaliif gatanii Ajaalu wajjimne janii dhaalatanii guyyaa galma barkumee hagaafattiisanii isaanii nu bulchaa akka hubattanii yoo akkas ta'uu baattee mi maaliif dhumtanii galaana nuunjaan akkuma beeytanii akkanaan akkamii kun keenya jettanii diqaalaa ta'uusaa akka hubattanuu nu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu. Hidhaa fi ajjechaa sodaa qabsoon dhaabnu hubadhaa yaa keeyroo nu haalaman dhabnu jiraannu jiruudhaan akka bilisoomnu duunuu saaqiratti barukko milkooynu shahideedha nuti biyyaaf wareegamnu biitti fi qabeenyaa lubbuuttiin qusannu jecha nabii keenyaa tokko haa yaadannu man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid turrus du'an olluu beekikka godaannu tanaaf akka keenyaa alagaaf hin laannu biyyarraan fagaannu keeyroo haa jabaannu nulmaan oromtichaa gargar hin facaanu ifduuban deebinu eega qabsoo baane dhiiraa dhalaa maraan goflaa walii taane bilisummaa sabaa sadiin hin sarraane yoomuma gammannaa akka namaa taane jabaa yabduun feetee ceetee duraan baane kanaas godhi akka goote sawwayyaane mataa farkaan qabnu nuti siin gayanne naftanyaa balleeysii nu geeysi finfinne lafa teenya irratti jiraachuu dadhabne bara dhufaa dabraa imimmaa naqanne rabbi maan dirmanne akka keeysa baanu nu ilmaan oromtichaa gargar hin facaanu gaafiin saba keenyaa bakka nuun harkanne arra qofaa miti kadeebiisii dhabne akaakuuf abaaboo keenyarraa hin hafne ilaa ammaan tanaa duuti waan dhaabbanne deebiin isii qawwee waa'ee barfinfinne akkuma rabbiitiin lubbuudhaan jiraanne hidhaa fi ajjechaa nurraa waa hin jinne bitamtee qarshiidhaan lammii akkamiine kanneen milishoota ammaas kan kaabine tamboo fi daabboodhaaf qayroo akkaniine olii gabbifeyne